Oduijo Karri galana Itoophiyaan itti fayyadamtuu fi daandiin gama hulaa galaanaatti geessus xumuramaa jiraachuu ministeerri faayinaansii Somaaliland ibseetti jira. Manni murtii mirga wabii qondaala mootummaa ka duraanii obbo Taayyee Danda'aa murteessuuf beellama biraa kenneetti jira. Akeekkachiisa Faransaay hordofee hidhattoonni M23 jaaman baa Koongootti magaalaa Albuudaan badhaate to'ataniitti jiru. Bakka jirtan maratti nageenya isin haa ga'u. Jalqaba irratti hordofaa turtan oduu ijoo guyyaa irraatiif isinii qopheessine keessaa Waliif TV irraa oduu isaatii kana akka isin himaa jiru. Ani Udiimuu isaatii kallattumaan gara bal'ina oduu guyyaa irraatiif qopheeffannetti isin dabarsa. Guyyoota itti aanan kutaaleen biyyattii harki caalu rooba cimaadhaa hanga salphaatti akka argataniif oomeetti jira. Guyyoota itti aanan kutaaleen biyyattii harki caalu rooba salphaarraa hanga cimatti akka argatan Inistituutiin raaga haala qilleensa Itoophiyaa beeksiseetti jira. Kutaalee kibba lixaatii fi lixa biyyattii hammi roobaa kan cimu ta'uun isaatis ifoometti jira. Ji'a itti aanu kana keessa godinaaleen Oromiyaa Qellem Wallaggaa, Bunnoo Baddallee, Iluu Abbaaboor, Jimmaa, Arsii lamaan, Baalee lamaan, Harargee lamaan, Boorana akkasumas ammoo Gujiin lamaan, Shawaan Kaabaatii fi Shaggar rooba salphaadhaa hanga rooba idileedhaan olitti ni argatu jaameetti jira. Kanarraa kaafe ammoo Finfinnee, Harar, Dirree Dhawaa, godinaaleen naannoo Amaaraa hedduun rooba salphaa hanga rooba cimatti kan argatan ta'uunis ifoometti jira. Keessumattuu ammoo naannawa sulula qinxaamatti roobni cimaan roobu balaa lolaa hamaa hordofsiisuu waan maluuf jecha jiraattonni naannichaa akka qophii barbaachisu dursanii taasisan Inistituutiin raaga haala qilleensa Itoophiyaa beeksiseetti jira. Oromiyaatti namoonni miiliyoonni tokko ol yaala dhibee busaadhaa argataniitti jiru. Oromiyaatti namoonni miiliyoonni takka ol tajaajila yaala dhibee busaa argachuu isaanii biiroon fayyaa Oromiyaa ibseetti jira. Sagantaan cufiinsa duuloojii dhabamsiisa dhibee busaa Oromiyaa magaalaa Shaashamannetti adeemsifameetti jira. Biiroo fayyaa Oromiyaatti daayireektarri ittisa dhibee obbo Darajjii Addunyaadhaa Oromiyaatti namoonni miiliyoona takka 1.4 yaala dhibee busaa argachuu isaanii sagantaa kanarratti ifoomseetti jira. Namoonni miiliyoona 3.8 ammoo qorannoon taasifamuudhaas saganticha irratti kaafamee kan jiru yeroo ta'u magaalaa Shaashamannetti qorannoon dhibee busaa taasifameen dhibichi namoota 22 fi 414 irratti argamee jiraachuu isaa itti gaafatamaa waajjira fayyaa magaalaa Shaashamannee ifoomseetti jira. Akka Oromiyaatti ammoo dhibeen busaa itti suudhaatti walqabate agoobarri miiliyoonni 7.1 takka raabsamuudhaa fi aanaalee 42 keessatti ammoo bifaan keemikaalaa gahaan adeemsifamu isaa biiroon fayyaa Oromiyaadhaa ifoomseetti jira. Bulchiinsi magaalaa Finfinneedhaa ayyaanni faasikaadhaa haala ho'aa ta'een akka kabajamuuf qophiin gahaan taasifamu isaa ifoomseetti jira. Ayyaanni faasikaa dhufaa jiru sirna ho'aan akka kabajamuuf qophiin gahaa taasisuu isaa bulchiinsi magaalaa Finfinnee beeksiseetti jira. Komishiniin hoggansa hojii sodaa balaa ibiddaatii fi tasaa tajaajilli elektirikaa Finfinneetii fi ejensiin bulchiinsa qulqullina Finfinneedhaa wajjin ta'uudhaan qophii ayyaana faasikaa ilaalchisee ibsa miidiyaaleef kennaniitti jiru. Sadarkaa hogganaa biirootti hojii gaggeessaa itti aanan bulchiinsa magaalaa Finfinneedhaa obbo Tafarraa Mollaa akka jaanitti ayyaanni faasikaadhaa sirna waan akka kabajamuuf qophiin gahaan adeemsifamu isaa ifoomsaniitti jiru. Sirna ayyaanichaatiif ammoo koreen hundaa'ee hanga caaseffama gandattis hojjetamaa jiraachuu itti dabaluudhaan ifoomsaniitti jiru. Dameelee hundumaan jechuunis ammoo tajaajiloonni akka addaan hin ciccinne taasisuudhaaf humna namaa gahaa ta'ee fi hojiin misoomaa adda addaa guutamee jiraachuunis ifoometti jira. Ayyaanni Baranaa yeroo kamiyyuu caalaa roobni cimaan yeroo jirutti ayyaana kabajamuuf jiru ta'uu isaatii wajjin ifa eeggannoon gahaan taasifamuu akka qabus dhaamaniitti jiru. Manni amantaa Kaatoolikii Itoophiyaa sagantaa kadhannaa kamisaatii fi miila dhiquu gaggeesseetti jira. Manni amantaa Kaatoolikii Itoophiyaadhaa sagantaa kadhannaa guyyaa kamisaatii fi miila dhiquu gaggeesseetti jira. Paappaasiin mana amantaa Kaatoolikii Itoophiyaadhaa kaardinaal Birhaane Iyyasuus Suraafeel hordoftoota amantichaa sagantaa kadhannaa kamisa irratti argamaniif miila dhiqaniitti jiru. Guyyaan Iyyasuus Kiristoos dhala namaa kabajaa fi waliif yaaduu barsiisuudhaaf jecha miila duuka buutootaa dhiqe guyyaan kadhannaa kamisaa har'aan tana adeemsifamaa ooleetti jira. Sirni kadhannaa kamisaatii fi miila dhiquu kun ammoo mana amantaa Kaatoolikii Itoophiyaa Kaatedraalii Maariyaam Lidataa Piyaasatti argamutti adeemsifameetti jira.
Manni murti mirga wabi kondala motuma kadurani obo taye danda murte su belama bira kabate tijira gutu gabasa kana liya tadasa kete antu sinimti. Manni murti mirga wabi obo taye danda eksi surati murti dabar suf belama bira ken nijira. Kananduro kop ati bafamun hita manni kanturan obo taye danda murti manni murti dabar si hordofi sirrifam tota kan tinima kamu danda anijiru. Abukato obo taye danda kantaan Dr. Tokumma daba mamili isani mati fi abukato akasumas namota kan argu barbada wali nis wal argu jar kabani rujaran. Dr. Tokumma na kajiraniti obo tayeen harraj amsalam kumala mabdikdami afur manni murti tika niata yotaw. Ajajni manni murti dada chadar berati dabar si hangato kojirra oli rajaran. Nama walargu dandair. Kwa wahid amun hafi namatis makamir kun mirkanair. Kanafu ajajni manni murti yaro darbi. Kenni hammato kojirra oli rajaran. Akka abukaton kunjiraniti. Kabinyo botaye jalafur atamitur ekeisa. Kabinyo titikko kaninaka kompitera. Daptara banki fi. Wa murasa debisanir. Urka akkauntirra ka amitu hinkan. Isakana ratimmo abba langat himata deesinair. Buasa ega jirras jiran. Obotayen adacha darbi ebila kuraja kumala mafkuraja irrati waita dihatan. Himati sadi altakati kan ratti dihata yoto isanis of right isun dubbatanirun. Adacha rarratti imota saditu turekan jiran Dr. Tokumman. Inni dura gafimir gawa birrati manni mursi korate jala murti yokin ajaja kennu tur. Inni lammatan himata ratti mormi sadar kadura yok abani akkad ee fannu turis jiran. Dr. Tokumman akka jiraniti adacha rarratti imota turan keisa inni kambran. Imma namota wali walargu urkamu fi kopati idamo botaye rati murti manni murti da barsi hojirra ol masa mirkane sudas jirani jirun. Kopati idamo ni safi namota kaaniti da balamir. Murmi sadar kaduras dihisinir. Akka jarrata e gafi mirgawa birrati galmi koran nihin tumurre kan jirun. Belamni biran kabamira jiran abukaton kun. Murmi sadar kadurat e sanirrati abbana langa yada ittikenni sanaboda koratam. Murmi sadar kadurat barrifaman isu kaniman Dr. Tokumman. O botayen adacharrati kaaman argamanis homa wandubbasanin kaban jiran. Adachira maddili data mana murti olana federalat imma gafi mirga wabi fi mormi sadar kad iati akkasumas immota kan ilaluf akka lekkobsa Itoophiyaatti gafa tokko sagal kuma lamaaf rajaatti biilama qabate ras jiran. Deeta ministeera nagaafi miseensi caffi oromiyaa duraani obbo Taayyee Dandaa aangoo irraa kaafamani guyyaa tokko booda muddee 12/2024 to'annoo seeraa jala oolfamanii akka turan ni yaadatama. BBC wabeeffan. Bordin investimenti oromiyaadha lafa hektaara kuma soddomishan investimentiif raggaayessee jira. Guutuu gabaasa kana ammoo boruma ishee akkatti aanutti isin hima. Bara kana oromiyaatti lafti hektaara kuma 53 ta'u kaabinee mootummaa naannoo oromiyaatiin misooma investimentiitiif dhiyaate akka ture hoogganaan biiroo investimentii fi indaastirii oromiyaa obbo Ahimad Idris ibsa har'a waajjira muummee isaanii kan magaalaa Finfinnee naannoo Calcal jedhamutti argamutti miidiyaaleef kennaniin yaadachiisanitti jiru. Murtii boordii investimentii oromiyaadha isin beeksisuuf isin waamne bara kana indaastirii haroo simachuudhaaf. Mootummaan naannichaa potenshaala naannichi qabu qorannoodhaan ogeessi akka adda baasu erga godhee booda potenshaala hektaarri 53 adda ba'ee kaabinee naannoodhaatiif dhiyaate bakka pirezidantiin keenya argametti potenshaalli kun akka mirkanaa'uu fi investoroota biyya keessaa fi biyya alaa akka irratti simannu kallattiin taa'ee hojiitti galuun keenya ni yaadatama jechuudha. Biroon investimentii fi indaastirii oromiyaa ammoo dandeettii fi humna lafa oromiyaa ilaalcha keessa galchuudhaan abbootii karraa warra hedduu simachuusaa hoogganaan biiroo investimentii fi indaastirii oromiyaa obbo Ahimad himaniitti jiru. Buruma kanaan potenshaala nuu kenname sana bu'uura godhannee abbootii qabeenyaa biyya keessaa biyya alaa diyaasporaa hedduu simanneetu jirra. Boordiin investimentii oromiyaa ammoo yaa'ii isa kagaafa ebla 18 bara 2016 taa'een bakka pirezidaantii mootummaa naannoo oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa jiranitti abbootii karraa 3,747 fi lafa hektaara 35 raggaasisuusaas yaadachiisanii jiru. Kun ammoo carraa hojii lammiilee gara miiliyoona walakkaaf akka uumuu danda'us obbo Ahimad miidiyaaleetti himanii jiru. Kanneen simanne kana keessaa ka ulaagaa guutan abbootii qabeenyaa 3,747 warreen kaapitaala birrii biliyoona 100 fi biliyoona 48 galmeessan warreen gaafa hojiitti galan carraa hojiidhaa 5,000 fi 79 fi 104 uumuu danda'an lafa hektaara 35 irratti boordiin investimentii oromiyaa waltajjii gaafa 18 2016 taa'een akka murtaa'uuf ta'etu jira jechuudha.
Abbootiin karraa lafa fudhatan kunis ammoo imaammata diinagdee biyyattiin qabdu kagalma horteetti biyyattii geessu akka mirkaneessuu danda'anii fi ariifachiisanis obbo Ahimad dhaamanii jiru. Warreen piroojektiiwwan simanne kunneen imala badhaadhinaa keenya mirkeessuu keessatti warra qooda guddaa qabanidha. Istiraakcharaal tiraansformeeshinii mootummaan biyyattii qonnarraa gara indastiriidhaatti taasisu mirkeessuu keessatti warra qooda olaanaa qabanidha. Oromiyaanis lafa kana irraa akka naannootti kiraa fi liizii haga beesee biiliyoona 43 argatu akka maltus obbo Ahimad tilmaamaniitu jiru. Kana qofa osoo hin ta'in indaastiroonni kunneenii fi piroojektiin investimentii kunneen gaafa humna guutuudhaan hojiitti galan birrii biiliyoona 43 naannichaaf ni kafalan jedhameetu kan eegamudha jechuudha. Abbootiin qabeenyaa lafa argatan kunis ammoo guyyoota 45 keessatti waliigaltee biiroo investimentii fi indaastirii oromiyaa waliin raawwachuudhaan gara hojiitti akka galananii fi dabalataan ammoo ji'oota 4 keessatti ijaarsa jalqabanii qabatamatti akka agarsiisanis obbo Ahimad yaadachiisanitu jiru. Warri kun egaa murtiin kun dabreef guyyaa 45 keessatti dhufanii wajjin waliigaltee mallatteessanii kallattiidhaan lafti harka ga'uun akka irra jiraatu boortiin investimentii naannichaa kallattii ka'etu jira. Guyyoota jedhame kana keessatti ammoo caasaan hoggansa mootummaa sadarkaan jiru kadhimma kana ilaallatu yoo abbootii qabeenyaatii fi lafa kana dabarsee kan hin kennine ta'ee fi lafarra kana harkifatu ta'e koreen hordoffii fi odiiteraa waajjira pireezidaantii Shimallis Abdiisaatiin hogganamu akka itti hundaa'ee jiruu fi warra waan san godhuu dhaban irratti ammoo tarkaanfii ilaaleessaa fudhatu akka malus obbo Ahimad Idris aamaniitu jiru. Lafa harkaan hin geenyoote koreen waan kan hordofu. Baay'ee cimaa ta'e pirezidaantii naannoo keenyaatiin hundaa'etu jira. Abbaa lafa harkaan hin geenye egaa murtiin lafaa dabarteef lafarraa harkisu tarkaanfii hadhaawaa ta'etu irratti fudhatama jechuudha. Karri galaanaa Itoophiyaan itti fayyadamtuu fi daandiin gama hulaa galaanaatti geessu xumuramaa jiraachuu isaa ministeerri faayinaansii Somaaliland ibseeti jira. Guutuu gabaasa kanaa ammoo Daraartuu Garbaa akkatti aanutti isin himti. Somaaliland karra galaanaa ishee irraa Itoophiyaan fe'umsa 130 akka itti tajaajilamtu barbaaddi. Kanaaf ammoo hojiin guddaan hojjetamaa jira jechuun ministeerri faayinaansii Somaaliland Said Ali Shiree himanii jiru. Waliigalteen akka mallatteeffamuufis hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Misooma bu'uura karra galaanichaas sadarkaa isaa eeggate hojjennee jirra jechuun dubbataniiru. Iddoo dhaabsisa doonii kiiloomeetira 1 qabu akka hojjetames himaniiru. Kireenonni sadarkaa isaanii eeggatan kan doonii fe'anii fi buusan qophaa'anii jiraachuus kan himan yeroo ta'u, daandiin daangaa barbaraa hanga Wucaalee walqunnamsiisu hojjetamee xumuramee jira jedhaniiru. Kanaaf karri galaanaa hojiif qophiidha. Barbaraan iddoo dinagdee bilisaa taatee jirti jechuun dubbataniiru. Iddoon kuufama boba'aa akkasumas iddoon tursiisa dooniiwwanii ijaarsi isaanii xumuramee jiraachuus kan dubbatan yeroo ta'u, waliigalteen biyyoota lamaanii akka barbaachisus himamee jira. Sirna gumruuka walqunnamsiisu yookiin walsimsiisu hojiin hojjetamuu akka qabus dhaga'amee jira. Bulchiinsi karra galaanaa Somaaliland gama isaatiin ibsa laateen ammoo dhimmoonni seeraa biyyoota lamaanii mallattoon kan mirkanaa'u ta'a jedhamee jira. Dhimmoota hafan irratti mariin geggeeffamaa jira. Guyyaa 60 keessatti waliigaltee irra ga'ame hojiitti akka seenamuu fi daandiin banaa akka ta'us himamee jira. Waggaa 6 dura Itoophiyaan Somaaliilaandii fi Doop Worlid irraa karra galaanaa barbaraa irraa 19 akka qabaattu taasifamus itti fufuu hin danda'amne. Oduu biyya alaatii fi oduu xumuraatiin akeekkachiisa Faransaay hordofee hidhattoonni M23 Baakongootti magaalaa albuudaan badhaate to'ataniiti jiru. Hidhattoonni M23 jaaman baa Dimokiraatika Rippaabilika Koongoo keessatti socho'an magaalaa albuuda bilbila oomishuuf murteessaa ta'een badhaate to'achuu isaanii beeysaniiti jiru. Magaalaan Rubaayaadha. Kan hidhattoonni to'achuu isaanii ifoomsan kun ammoo magaalaa albuuda addunyaa irratti mobaayila oomishuuf haalaan gargaaru albuuda koltaanii jaamuun badhaafamte ta'uun isiitis beekameeti jira. Hidhattoonni M23 loltoota mootummaa Koongoodhaa wajjin lola cimaa eega geggeessan booda kibxata dabare jechuunis ammoo gaafa eebila 30 magaalatti guutumaan guututti to'achuu isaanii ifoomsaniiti jiru. Hidhattoonni kunniin ammoo magaalaa tana ka to'achuu isaanii ifoomsan Ruwaandaan hidhattoota garee M23 deeggaruu dhaabuu qabdi jechuudhaan pirezidaantiin Faransaay Emaanuel Maakiroon eega dubbatan ta'uun isaa ifoometi jira. Pirezidaant Emaanuel Maakiroon kana kan dubbatan ammoo pirezidaantiin Koongoodha Feliksi Shikeedii wajjin
Parisitti ega wal argan tawunisatis ifometi jira. Rwandan hidattota gare M23 deggaru keisa akka harkan qabne gameesitin irra deddeebuudhaan himaaturuun kan yaadatamudha. Walif TV raawduun simbiraangaa turre kanumaan goolabameeti jira sagantaaleen Walif TV afanitti ufuu yeroo gaarii qabaadha.